Harka fuunee akkam bultan kabajamtoota daawwattoota OBN barraaqni OBN kibxata ganamaa eegaleera barraaqa keenyan oduu fi ajandaa ergaa waliin dabalee simbira geenya hanga xumuraatti kan osoliin turru Arfaasaa Hamoo fi Habtaamuu Konnin ogeeyyii istuudiyoo maraa waliin ta'uudhaan. Barraaqa keenya egaa nyaata aadaa Oromoo ajandaa keenya ijoo godhachuun qabannee jirra. Egaa nyaanni aadaa Oromoo mallattoo calaqqee eenyummaa uummata Oromooti. Egaa uummanni Oromoo gosa nyaata garaagaraa hedduudha kan inni qabu. Guyyaa har'aatiif egaa nyaata aadaa Oromoo keessaa nyaata cuukkoo yookiin miccirraa irratti xiyyeeffannee odeeffannoowwan garaagaraa kan isin biraan geenyu ta'a. Egaa nyaanni aadaa cuukkoon kun sirnoota garaagaraatiif uummanni Oromoo kan itti fayyadamudha. Nyaanni aadaa kun haala kamiin qophaa'a kan jedhu irratti xiyyeeffannee odeeffannoowwan garaagaraa isin biraan geenya. Akkasumas dubartiin takka immoo magaalaa Shaashamanneetti cuukkoo hojjechuudhaan madda galii ishee fooyyeffachuun hanga gara biyya alaatti erguu geettee jirti. Dhimma kanarratti xiyyeeffannee odeeffannoowwan garaagaraa daawwattoota biraan geenya. Dhugaadha gaarfaa sa'aatii kaasteetta Oromoon nyaata hedduu nyaata aadaa Oromoo hedduu ittiin beekamu qaba. Nyaatonni kunneen immoo sirnoota garaagaraa irratti kan dhiyaatanidha. Egaa Oromoon akkuma jalqaba irratti kaasne nyaatota hedduudha kan inni qabu. Amma immoo nyaatonni kunneen sirnawwan gurguddoo garaagaraa irratti kan isaan qophaa'anii amma immoo sirnoota garaagaraa irra darbanii keessumaa madda galii ta'aati kan jiranii maaliifiin namoonni nyaata aadaa kana soorachaa innumaayyuu gara alaattis ergaa madda galii kan godhatan jiru. Egaa daawwattoota keenya barraaqa ganama kanaatiin nyaata aadaati kan ajandaa godhanne. Egaa akkuma tiyuu kaastee yeroo ammaa kana namoonni madda galii godhataniitti kan isaan jiranii. Egaa dhimma kana ajandaa godhannee isin biraan geenya jechuudha. Egaa nyaata aadaa Oromoo egaa gara industirii aadaatti ol guddisuun madda galii garaagaraa taasifamaatii kan inni jiru. Keessattuu gara karaa onlaayiniitiin gurguruun dubartiin kun namoota garaagaraa namoonni garaagaraa iddoowwan garaagaraa irraa bilbiluun namoota bira akka dhaqxee sarpiraayiz gootu namoota bira deemtee akka gaafattu karaa onlaayiniitiin ajaju. Egaa kun gara madda galiitti ce'uusaa kan agarsiisudha. Kana qofaa miti egaa dubartiin qorannoo nyaata aadaa Oromoo irratti gaggeessitees keessummaa taasifannee jirra. Ogeessa sirna nyaataallee keessummaa taasifannee nyaanni aadaa Oromoo faayidaa akkamii akka qabu bal'inaan kan isin biraan geenyu ta'a. Karaan alatti